Assalaamu alaikum obbolaan koo hunduu. Assalaamu alaikum obbolaan koo hunduu. Jamaan xiqqaa guddaa nagaadhaa akkam jirtu? Isin yaadeen dhufe jirtanii isin martuu qalbiin waliin jirtu bar waliin dagattu. Yoo gaddaaf gammachuu wal biran hanqattu lubbuun haa jiraattu nuuf haa barakattu. Lubbuun haa jiraattu nuuf haa barakattu. Lubbuun haa jiraattu nuuf haa barakattu kan guyyaa hundumaa wal cina dhaabbattu. Kanatti aanfadhee waan xiqqoon dubbadha waan baay'ees hin beeku hanguman hubadheen qooda koo fudhadha. Warri guyyaa har'aa gammachuun nu waamtan warri guyyaa har'aa gammachuun nu waamtan ulfaadhaa galatomaa hunduu nuuf jiraadhaa. Bara baraan taa'aa gammachuu simadhaa intalas kennadhaa ilmas fuusifadhaa. Mana keessan qofaa waliin caccabsinaa bakkeettis yaadadhaa namaafis hiixadhaa. Inaaffaas hin qabnu qalbiin nu saasatte osoo jarri keenyas akkan osoo jarri keenyas akkana jabaattee baarakallaahu lakumaan manatti nuuf galte. Ammas hin inaafne qalbiin nu dheebotte warri guyyaa har'aa gabaa gaarii galte. Du'aa'ii kadhannaa qalbiin keenya jiidhaa hin qabnu hongummaa. Markaza saabiriin baga gammaddanii yaadamee tokkummaa. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa fi khayr. Obbolaan koo lamaan warri wal fuutanii mabruuk siniin jenne baga gammaddanii sunnaa nabii rabbii ergamaa aalamaa sallallahu alaihi wasallam kan nuuf qabattanii aadaaf amantaallee kan nuuf cimsitanii seera amantii keenyaa sirriitti eegdanii obsaan gatteessanii nikaa godhattanii amantii islaamaa kan nuuf kabajanii haalaan mul'istanii. Isiniif haa toltu hayaanni keessanii isiniif haa iftu alaaf manni keessan ilmaan kan keessanii. Obboleewwan kiyyaa waan sinit dhaammadhu alhamdulillah jedhii rabbii kan kee galata galfadhu. Dur eessa akka turte amma eessa akka jirtu sirriitti yaadadhu. Rabbii kee dabalii galata galfadhu. Dur yoo dhukkubsattes yoo qabdus gammachuu akka har'aa kanatti eenyu si gumaachuu islaamummaa keetiif karaa diinii rabbii hin qabdu dagachuu. Qur'aanaaf hadiisaa kan daandii nuuf tolchu akka har'aa kana akka har'aa kana hara- akka har'aa kana haraama nu tiksee halaala nuuf cimsee kayrii kayrii biyya lachuu. Kanaaf obbolaa koo tola rabbii keenyaa hin qabnu dagachuu. Kanaaf obbolaa koo tola rabbii keenyaa hin qabnu dagachuu. Walaloo koo fixee asitti gabaabsee dhiifama naaf godhaa waan diqqa balleesse. Walaloo kiyyallee sardaman barreesse na of kolchaan jedha hamtuu yoon barreesse. Ammaaf xumuradhee maqaa koo barreessee Sultaan Seefaddiin kan na baruu fedhuuf maqaa koo odeesse. Sagantaa ittaanuun walitti deebina yoo inni nu milkeesse. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكنا جزاك الله خير ربي في الرهدان لا تقبل سكين يا